Kanan jedhu maaltu argame irra gubbaa wajjin olii gadi deemta? Maaltu argame jedhe? Si barbaadee mira. Hayyee dhimma ariifachiisaaf. Maalidha? Maaltu jira beektaa? Tapha kubbaa miilaa addunyaa isa bara kana Ameerikaatti gaggeeffamu. Isaatii taphicha kallattiidhaan afaan Oromootiin nama tamsaasuuf barbaada. Jira malee. Cal jedhame nan fixaasee. Isa booddee nama xiqqoo muuxannoo qabu gaafa jedhamu immoo namni wayii immoo achi nama beeku wayii tokko immoo inni maa yaaluu jedhe ana. Isa booddee carraa Ameerikaa dhaquudhaa beektaa of dabarsuun barbaada. Amma daqiiqaa 30 booda immoo reediyoo irratti sa'aatii 2 kallattiidhaan gaazexeessaa wajjin dhimma kubbaa irratti waan mari'annu qabu. Isa kanaaf waan tokko information tokko immoo sooree kanarras nam wayyi ta'edheen waama beektu waanuma tokko. Ifaam. Waanuma tokko haasofne. Nagaafadhu. Irra maaliin barbaadasa? Taphi kubbaa torbee darbee jira miti? Baay'ee malee. Isaa eenyu akka taphate kufanatti. Eenyu akka taphate? Qabadhu. Tole. Manchester United. Manchester. Jiraam. Manchester. Hodhuu qafamti. Eenyu jitaale? Versus jedhi kaa'e. Versus. Hurufa boombii. Hurufa? Hurufa boombii. Hurufi boombii kuni afaan Oromoo miti makichi? Maarree afaan Oromootiin tamsa'an jennee. Ahaa, kilabicha afaan Oromootiin hiiktee? Siitaan jiraam. Hurufa boombii. Eenyu dhagaa hurufi boombii kun? Tottenham. Kan biraa eenyu taphate? Kan biraa? Arsenal jedhi. Arsenal eenyu jedhi? Versus jedhi kaa'e. Versus jedhi. Alaltuu. Obsa. Oo. Alaltuun waan maqaa afaan Oromoo kilaba kamiiti gaa? Kanan beeku naan jedhe. Hin beeku naan jedhe. Yoo natti himte natti himi gaa yoo hafe nafa. Akkamitti ati Atileetikoo ilaalta? Atileetikoon alaltuudha? Baay'ee sitti gadde gaba. Baay'ee tokko sitti gaddaa jira gaba. Kilabii taphate kan biraan jiraa? Jira malee. Chelsea jedhu. Chelsea versus Si buusree. Keessa baate ibsa dhugaa rabbii keessa baate. Keessa baate immoo akkam ta'e kilab Ingilizii keessa kan jiru maqaa si buusreeti waama. Kanas hin beeku naan jedhe. Adda kan facaasa. Osoo kanan beekinaati kubbaa miilaa biraa maal goota? Si buusree eenyu dhagaa maqaa kilaba eenyuti afaan Oromootiin kun? Sunderland hin beektuuti? Sunderland. Dhugaan siin jedhamiti deemee carraan kun naa milkaa'ee hadeemu malee maal akkan sii godhu ana beeka maal akkan sii godhu. Waan barbaadde natti matta waan Ameerikaatti dhufuu danda'u. Haa ta'u. Warruma kana kan biraan jiru kan biraan. Yooma maqaa dha'e dhaggeeffadhu laal wayyaa shaashii mizee falaa. Kilabootuma isaanis? Maarree. Tokko yoo natti himte maal qabaree maal? Kuma tokko hundatti simee wayyaa shaashee mizee falaa. Salphaadhaan. Gaafuma istiidiyoo galtu jechuudha. Kabajamtoota dhaggeeffattoota sagantaa keenya deeggartoonni shaashee jirtu jedhu. Jirraasiin jedhu isaa. Deeggartoonni falaa jirtu. Jirraasiin jedhu isaa. Deeggartoonni wayyaalaa jirtu jettan. Jirraa jettan. Hundi keessanuu muka nyaaddaa barbaadan jettan. Jedhu isaa. Wani nu galchuun jiru jettan. Jedhu isaa. Kanuma. Tasgabbaayiti. Muka nyaadhaa yeroo waan cichatu muka moo? Yoo barbaadde muka nyaadhaa jettan. Wani nu galchuun jiru jettan. Isaan caluma jedhani. Akkuma feete rakkoon qabu. Gosa daattee moo wajjin deemnee muka nyaadhaa jechuun ni dandeenye. Naafsatu wajjin deemnee. Eegaa. Ilaala akka miira kanaani obboleessa koo. Si wajjin deemu miti as taa'uun iyyuu na sodaachisaa jira. Dhimmi isaa immoo dhimma ogummaati. Calcalee abbaan argee. Miira qabaachuu qaba beektee. Amma gaafa namni si dhaggeeffatu miira keessa galtee sirriitti qosoqqostu taanaan namni kubbaa miilaa dhaga'u laaluu qaba. Obsa. Waan tokko sitti hima. Haa ta'u galatoomne gargaarteetta. Waa'een si buusree kun dogoggora ta'e. Sobdee akkas jette ta'ee uummata kana duratti salphadhee naani waan tokko sitti himoo iddoo awwaalchaa keessa salphata. Dhugaan si mataa kee irraan bu'u iddoo awwaalchaa keessa salphata. Waan wal dhiisu sitti fakkaata. Arrabuma kanaan garuu dhuftee na galateeffatta. Hordofi malee qaasudha reediyoo irratti. Dhaggeeffadha maal taate? Dhaggeeffadha.
Akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota keenya sagantaa bunaaf ispoortii dambalii raadiyoo 94 jaarraa dhaggeeffachaa jirtanidha. Egaa sagantaan keenya keessummaa ajaa'ibaa qabateeti kan isiniif dhufee jiru. Sagantaa keenya irratti keessummaa kabajaa goonee kan isiniif dhiyeessine keessummaa sagantaa waancaa addunyaa irratti xiinxalaa taphaa yookaan akkasumas keessummeessaa taphattoota ta'uudhaan filatamuudhaaf isin gidduutti argamuudhaaf jedhu keessummaa guddaa isin baay'ee jaallattan gamtaa qabannee isiniif dhufnee jirra. Gamtaa sagantaa keenyaatti bagana gaanna. Egaa waa'ee sagantaa keenyaas ta'u waa'ee kubbaa miilaa kanuma dhufi tolee carraa kana. Indandeessa gamtaa. Hai gamtaa gumatti gamtaa. Kubbaa miilaa jechuun ani nyaata dhiyeessuu danda'a. Gamtaa indandeessa. Kai. Ani garuu kubbaa miilaa kana jiraatu. Gamtaa duutu. Attamatta laagaan kun hamma si baqaqut akkas laagaa kan waliin. Eechitti biyyoo si nyaachisa. Gamtaa ma duute ta'e maal hojjechaa jirta maal hamma manni kun urgufamutti reediyoo banattee ganama mana jettaa hojii dhiiftee obsa. Hojii dhiisee miti moo yeesuma? Ahaa hojiidhaa kun. Lakki gamtaatu warra xiinxala wayii qabaa miidiyaarraa haasaa na dhaggeeffadhu naan jedhe gorsa narraa fudhatee deemee gorsi naan kenneef kun akkamii jedhee dhaggeeffachuu qabu. Malee hojii kee miti. Akkasii malee hojii kee miti beesu. Gamtaatu reediyoo keessaa haasaa jiraa? Maarree amma asiin gorsee baasee. Gamtaa masa kan keenyaa moo? Eegaa nan gorsee likkittan gorse. Sin jeeqe yoo soo. Eegaa malee hojii kee miti. Dhiifama naa godhe obsa sin jeeqe. Jalis. Kan hin jedhu gamtaan xiinxala maalii kenna gamta. Sila immoo siyaasan beeka jedhee immoo mandara kana keessa immoo ka'ee siyaasan beeka jedhee immoo ka'ee nan salphadhe yoo inistuu beeka jedha yoo. Maali sumu siyaasa maaltu fides keessa kubbaa miilaa? Maal xiinxala ree maal xiinxala? Waa'ee kubbaati kaa. Kubbaa miilaa. Filatamee biyya Ameerikaa deemuuf har'a kun asirraa mo'asee akkaataa isaa haala isaa ilaalanii dabarsu jechuudha. Gamtaa masa kan keenya gamtaa masa kana moo? Maali gamtaan maaltu irratti kubbaa miilaa xiinxaluuf bunfeetu lafa ka'ee xiinxala sila. Ammoo qophaa miti deeggarsa ogummaa anatu kenneef anatu gorsa. Guutummaa guutuusaa afaan isaatiin dubbatame malee dhimmichi kiyya. Gorsaan isaa si'i jechuudha. Afaan tuqan isaati malee yaadni kiyya guutummaan guutuutti. Obsa. Gamtaan inni harrabisaa hamaa malee dubbata. Sammuunsa hamaa malee yaadne kuni. Maal xiinxala? Mee haa ta'u gaa? Haa ta'u gamtaan lafa waaman dhaqa? Warrumti maqaa fi miidiyaa kanarra reediyoo kanarra jiranii abbaa harga waaman inni isaan akka kana nutti mataa irratti nu yisiisanii. Maali gamtaan maal beeka? Gamtaan duwwaa miti sammuu. Maal xiinxala gamtaan? Maali sun warra deddeebite? Gamtaan eenyu gadi jira? Gamtaan anaa gadi jira. Siin immoo siin ol jira mataa keessa jiraachuu danda'a gamtaan. Mataan kee si dhukkubee? Si dhukkubeera miti galtee mana qorichaa dhatta. Jirra! Obsi. Egaa waa'ee sagantaa keenyaas ta'u waa'ee kubbaa miilaa waan tokko mee maaltu sitti dhaga'ama? Tole egaa kubbaa miilaa jechuun akka sirna hargansuu kootiitti ilaala. Kubbaarraa adda ba'ee jiraachuu hin danda'an. Yeroo man dhaladhe gaafa jalqaba dhaladhe ijoollee xixiqqoo hin boossi miti gaafa dhaladhu. Ani suman dhaladhu kubbaa jechaa dhaladhe. Yeroo hin boo'u illee garaa haadha kee keessaa jalqabu. Sababa namni haadha isaatti maramee boo'a miti ree ani kubbaatti marame. Isa booda gaafa sanaa jalqabee jireenyi koo hundumtuu kubbaate. Anamma saayinsii kubbaa miila lamaan deemu jedhu namoonni baay'een yeroo waa'ee koo dubbatan. Dandeettii kana immoo xinnummaa kootii kaasee wanta ijaaraa dhufe dandeettii kana immoo kunuunsa saba kootiif afaan isaatiin tapha kubbaa waancaa addunyaa kana immoo akka inni daawwatuuf akka inni dhaggeeffatuuf afaan isaatiin carraa argadhee saba kana tajaajiluu danda'u koof immoo egaa baay'een boodaan dhimma Ameerikaa godhadhee miti. Ameerikaa deemuun waan tokkoyyuu wanti guddaan carraa kanaan sabi kunii kubbaa miilaa afaan isaatiin dhaga'u sadii.
Isa kana wanti guddaan. Waa baay'ee namatti tola. Baay'ee nama gammachiisa. Gamta waa'ee waancaa addunyaatti tun darbinii waa'ee kilaba guddicha Ingilaandi jedhamee yeroo hundumaa leellisamu. Waa'ee Arsenaalii waan tokko lama si gaafatan. Mee yeroo baay'ee kan hamatamu Arsenaali erga geeba nyaati yookaan waancaa nyaateeti baay'ee tureera jedhama. Yeroo dhumaatiif yeroo itti Arsenaal waancaa nyaate na yaadachiisuu dandeessaa? Amma Arsenaaliif geebaaf Arsenaaliin gargar baasanii ilaaluun hin cimaa. Waancaa yeroo dhumaatiif kan isaan nyaatan immoo waggaa darbe. Akka lakkoofsa faranjiitti waggaa darbe. Gamta asirratti dogoggora waan nuti wayyatti fakkaata. Arsenaal osoo hin taane kan waggaa darbe waancaa nyaate Liverpoolii. Waggaa lama dura. Baay'ateetu informationiin kun baay'ateetu waggaa lama dura yeroo nyaatu akka ajaa'ibaatti dandeettii guddaa agarsiisuudhaan waggaa lama dura geeba fudhatee ture. Waggaa lama dura Manchester Citytu nyaate. Waggaa lama isii barreen gaddaa qofa Liverpool gidduu galan malee waggaa tokko lama sadii afur waggaa afuriif walitti aansee kan geeba nyaate Manchester City. Maal jechuudha waan nama agarsiisa? Maal jechuudha waan akkasii? Akkasuma. Ofittummaadha kun. Kilabii Ingilizii keessaa kilabii 230 meeqa dorgomu keessaa? Qofaasaa itti maal ofittummaan akkasii hin jiru federeeshiniin hin jiru? Ilaal gamtaa si gorsee si barsiise miti. Hin gaafatamnu namni nu gaafatu hin jiru jedhaniiti moo kilabii 230 meeqa piriimer liigii dorgomu keessaa qofaas waggaa walitti aansanii nyaachuun maal jechuudha? Waancaa abbaa danda'u nyaata. Gaafatamuu immoo qaba kaa. Anammaa wanti hundumtuu seera qabaachuu qaba dheeyyaa. Irratti hojjechuus kan hin barbaadu kubbaa miilaa irratti seera qabaachuu qaba. Calluma jedhee nan danda'a waan jedhe duwwaa fi fuudhanii waancaatti laachuun sirrii miti dheeyyaadha. Callisaniis waancaa Laanne kabajamtoota dhaggeeffattoota keenyaa nuuf galchaasanii jecha mee gara gaaffii itti aanutti dabalu. Yeroo garaagaraatti leenjistoonni taaktika taphaa garaagaraa fayyadamu. Waan ajaa'ibaati. Tapha torbee darbee irratti Mikeel Arteetaan tooftaa taphaa akkamii fayyadameetu gaaffii gaarii kaaste. Isa kana immoo biyyi keenya sutuutti fayyadamte jedhee kan inni hawwudha taaktikiin kun yeroo baay'ee namichi natamma jettee inni fayyadamu. Mikeel Arteetaan. Mikaa'el kuni boqonnaa dura maal godhaa taphattoota ciisaa Jiisu. suuta jedhaa yoo deemtan immoo suuta jedhaa deemaa suuta jedhanii deemu boqonnaa dura. Boqonnaa booda hin fiigu. Boqonnaa booda hin fiigu. Abiddeetutti qabata. Amma kuni anamma sammuu akkamii kan inni fayyadu na ajaa'iba. Sammuu akkamii kan inni fayyadu. Yaada bareedaadha kan itti kaaste. Maayikil Kaarik Manchester United keessatti Leenjisummaa kanaan itti fufa waan jedhamutu jiraan. Leenjisummaa amma qabatee jiru kana itti fufsiisa shakkiin jedhamu kaka. Meeti maal jettaa asirratti? Leenjisaan kan Manchester kunis Mikaa'elii? Inni kun Maayikil Kaarikidha. Ta'us immoo warra Mikaa'eliin ta'an irraas warra addaas irrattis xiyyeeffadha. Inni kun waan ta'an moggaas miti. Maqaan kun walirra bu'eeti malee isaanis itti yaadaniiti miti. Akkuma tasaatu maqaan kun walirra bu'eeti. Too namichi kun amma Kaarik kun achirra hin turamoo hin turuudha gaafa. Hin turamoo hin turu isa jedhu haala qilleensa naannoo sanaatti murteessa. Yoo hin mijata yoo ta'e amma haalli naannoo sana waan mijatu wayii keessa turuudha yoo ta'e amma faranjoonni kun akka keenya miti. Akka nuti addana teenyee yaadnu kan miti. Baay'ee haalli qilleensaa haalli naannoo isaa jiru dhiibbaa irratti uuma. Isa kanaaf yoo mijataaf ta'e hin tura yoommoo mijatuuf ta'e dhiisuus danda'a. Haala qilleensaa irratti hundaa'aniitu tapha taphachiisuu dadhabu tapha taphachiisuu immoo danda'u jechuudha. Yaada baay'ee gaariidha. Gamta mee ati eenyuun deeggarta? Arsenaal immoo Manchester United ni deeggarta? Waan akkas akkasii keessa hin lixu. Waan akkas akkasii isa ijoolleen waan mandara keessaa naannoftee akkas godhattu waan akkasii keessaa hin qabu. An nama hojiiti. Hojii kanas immoo akka hojii godheen ilaala. Isa amma bakkee kana keessa Arsenaaliin deeggarraa Manchesteriin deeggarradhanii naanna'anii jeequmsa biyya goolaa oolan kana otuun argadhee mataa nan sirreessaa sii jira. Deeggartoota moo? Nan iddootti hin galcha of hin deeggaranii dur. Ikoonomiin of hin deeggaranii dur.
Silaa waan si ajaa'ibu guyyaa tokko saayintistii kubbaa miilaa tokko wajjin haasaa ture. Maal naan jedhaa? Deeggartoonni biyya kanaa kun yoo barbaadanii jedhu mukaa nyaatan. Yeroo sana baay'inatti dhaga'ame. Amma si ayyaadu garuu dhugaadha. Muka haa nyaatan. Anatu jedhee. Isa warra saayintistiin kun itti dabalee maal jedhaa? Dhagaa haa nyaatan. Dhagaa? Ani akkana jenne. Ani kana jenne. Obsa. Dhagaa ati dhagaa nyaadhu sin jedhe. Dhaggeeffadheen bitaate obsi. Saayintistii hiriyaa keetu. Dhagaa jedheera natti fakkaata saayin dhagaa jedheera. Anamma seen ta'ee yaadu dhuguma haa nyaatan. Anaaf immoo dhiisa. Uummanni kun akkasiin rakkachaa jirtan beekaa akkamitti akka deeggartoota kanaa sirreessuu danda'an immoo akka roora mataa qofa. Ofii keetii. Humna mataa keetiin. Maaloona kun waan si ajaa'ibu wanta deeggaramuu qabu meeqatu jiru? Leenjiin qonnaa deeggarameera? Barnooti deeggarameera? Waan deeggaramuu qabu. Haadhi hiyyeessaa rakkattu hin deeggaramtetti? Hin deeggaramu. Maaltu deeggarame? Arsenaaltu deeggarame. Isa nan rakkadhe na deeggaraa jedheera hin jiru. Faranjii kuuftee dirree keessa wal dhiitaa kana godhattu kanatti sin deeggaras na deeggaraa jedhaniiru. Isaan mataan isaanii achi as deebi'anii nu deeggaruu qaama danda'udha. Garuu nu ta'u isin deeggarra. Humnumaaniti isin hin dandeessan nuti isin deeggara malee nama qaama meeqa deeggaruu danda'u. Ana addana hojii dhiisee warra miinzee warra shaashee warra maalirra deeggaru. Walumaa galatti ati Arsenaaliinis Yuunaayitidis waan tokkoon deeggartu. An kubbaa miilaan deeggara. Kubbaa miilaan deeggara. Kubbaa miilaan akka hojiitti ilaaleen irratti hojjedha. Isayyuu bifa baay'ee dandeettii irratti hundaa'e. Baay'ee namatti tola. Ijeen kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya sagantaa bunaaf ispoortiiti kan isin bira gahaa jiru. Egaa gamtaa gaaffii itti aanuttidha kan hin darbu. Waancaa addunyaa gara fuuldura kanaatti taphatamuudhaaf jiru. Eenyutu nyaata itti yaadda? Waa'ee isa kanaayi abalutu nyaata jechuun ni ulfaata. Garuu addunyaa kanarra biyya 183 oltu jira. Kun hundumtuu nyaachuu barbaadu. Anamma akka kootti akka nama dhimma kanarratti ga'umsa qabuutti akkam goonee hundi isaanii kana waliin geenya. Haa nyaatan hunda isaanii yaadee dhuqa. Garuu immoo biyya tokko qofaa nyaachuu. Eeyyega akkasi. Yooma biyya tokko qofaa nyaata ta'e immoo anis kan hin barbaadameef kanaaf. Iddoo sana dhannee namoonni filamnee achi dhannu kun mari'annee akkam goonee eenyutu nyaachuu qaba waan jedhu bifa mareetiin gooneetu murteessina innee jirra. Akka yaadaatti akkasitti akka federeeshiniitis akkatti qabannee. Egaan hordoftoota keenya sagantaan keenya bunaaf ispoortii akkuma itti fufeettiidha kan jiru. Iyyeen egaa namoonni yaada gamtaa irratti yaada kennuu barbaadan karaa toora bilbilaa duwwaa 11 bilbiltanii yaada keessan nu ga'uu dandeessu. Nus karaa bananneetii kan jirru. Dhaggeeffataan keenya toorarra waan jiru fakkaata. Teeknishaan keenya nu keessaatti kan inni jiru. Heloo dhaggeeffata. Eenyu jedhu? Inistiraaktar mootummaan jedhama. Dibaabee Erkoorraan bilbila. Inistiraaktar jechuun egaa yeroo namoota yeroo gargaraatti gargaaranidha. Inistiraaktar xiqqoo ishee sagalee raadiyoo wayii biraa dhaga'ama. Nuuf hir'isuu dandeessu? Hir'iseera amma. Amma nagaamaa? Nagama. Amma yaada keessanitti nuuf fufaa. Dogoggorri uumamee jira. Gamtaa Bariisoo maal hojjeta reediyoo keessa? Haa ta'u dhufe. Gamtaa Bariisoo isa kamtu waa'ee kubbaa beekaayyuu gara biyya alaa adeema abbata. Gamtaani obboleessa koo gamtaani biyya kana keessaa baduudhaaf karaan ni yaalle jiru. Sudaan ni yaalle. As Ruwaandaadhaan as Bulgaariyaarra eessarra nama yaalee dadhabee amma immoo isin sobee kunoo kara kanaanii na dhaggeeffadhu obboleessoo mucaan kun balaarra sin buusa. Anatu beeka, anatu barsiise. Wanta inni hojjetu anatu beeka. Gamtaatu deema yoo ta'e maqaa biyya kanaatu bada. Maqaa biyya kana hambisuuf gamtaa hidhaam. To'annoo jala oolchaa. Inistiraaktar maal taatanii maali? Akkasitti haasa'amaa miidiyaarra jirtu ministu maal taatan? Gaazexeessaa sagalee isaa dhagaan jira gamtaa narraa callisiise. Gamtaa akkana hin dubbanne. Gamtaa. Suuteedhi dhaggeeffataan keenya yaada isaanii xumurani. Gamtaani dhiifama naa godhi miidiyaarra hin jira narraallee hin eegamu gamtaan hattu sin hataa jira. Kanaafi gamtaan biyya kanaa deemee jennaan biyya kanatu badaa hidhaa qabaati.
to'annoo jala haa oolu gaazexeessaa. Dhimma kana akka qoosaatti hin qabne. Sirriitti qabadhaati sirriitti yaada. Carraanaa kennitaniif baay'ee galatoomaa ulfaadhaa jira. Eeyyee isinillee argamtanii yaada keessan nuungoo keessaniif guddaa galatoomaa ulfaadhaa isiniin jenna. Yaada keessan hojiirra oolchuudhaaf ni yaalla ulfaadhaa galatoomaa. Maal gochuu keetisu? Ani gorsa meeqa muuxannoo kiyya meeqa itti mee nama biyya hambaatti ana fuudhee afaana kiyya ta'ee biyya alaa deemuuf garaatti hambista? Gamtaa miti mee ana biyya hambaatti hambista? Carraa kana na jala fashaleessita? Maal jechuu kee? Obsa. Sirriin kun. Obsa. Hey! Hey! What a generation! Ilaala obboleessa koo. Kuni hinaaffaa nama dhuunfaa sitti hin fakkaatin. Hinaaffaa irratti ta'e isinitti hin fakkaatin. Akka addunyaatti federeeshinii kubbaa miilaa addunyaa irratti hinaaffaa geggeeffamedha. An nama hojii mataasaa qabudha kan biraa iddoo kan biraatti dhiibbaa uumuu nama danda'udha. Garuu biyya karsan fayyada kubbaan addunyaas afaan keenyaan atamsa'uu jedheen malee hinaaffaan sadarkaa kanatti barbaachisaa natti hin fakkaatu. Gamtaa dhiifaman of godhii inistiraaktar yaada isaanii bal'isaniitti ilaatanii kan jiranii. Anis akka nama ogummaa qabu tokkotti akka ogeessa tokkotti gamtaan tamsaasa kubbaa miilaatii fi nama gahaa akka hin taane hubadheera. Kanaaf yoo homaa tokko gochuu hin dandeenyu nuuf galchi. Waan tokko sitti himu. Waan tokko sitti himu si qofa miti. Nama hundumaatti waan tokko himu karaa kan biraallee ta'a malee Ameerikaa galu. Galaana diimaan akkasitti daakaadhaan ceellee dhaqa malee dhaquun koo waan oolu sitti hin fakkaatu. Namoonni tamsaasa kallattii kana dhagaa jirtan hundi keessan akkanaa bartan hin barbaadan. Nan deemaa eenyuyyuu waan dura dhaabatee na qabuu danda'u isinitti hin fakkaatu. Inuma hin deema moon argitan mootii. Tamsaasa dachiteera sila kunuun. Deeman. Maali yaa Rabbi. Amma jarri kun adaara guyyaa tokko walii galanii taa'anii kubbaa waliin ilaalanii beeku. Fiiganii harkaa ba'uunis hin danda'amu kana maalan godha yaa Rabbi. Jaallan koo laani mee kaadis ani obbolo tokko. Taphatu jira hidhannee wajjin ilaallu moo maaloodha? Waa'ee keessanii haasaa olee ka'e amma deeqaa muraasa dhufu. Maaliin jedhee deeggartoonni kun asitti akkasitti iyyanii huubii qoonqoo isaan citee kan akkas ta'anii haalli mijatee fi iddoo taphni taphatamu isteediyeemii san Awurooppaa keessa deemanii daawwachuu qabu. Iddoo guddaan kennamuufii qaba. Kana moo haala mijeessinaa waan jedhu irratti haasaa olee amma reefu dhugaan isin jedha ammas. Maali giruusin? Maaliin jedhama? Dhugaara isin mee? Biyyi kun boonuu qabdi jedhama isin. Isiniin qabaachuu keenyatti boonuu qabna nuun akka biyyaatti. Kan ammoo wanti goonu hin jira. Qaama olaanaa wajjinis dubbachaa jirra. Wanti goonu hin jira. Dhageenye. Maal? Simitee amma reediyoo laayivii irraati. Deeggaraan maal gooti? Mukaa nyaatu. Dhagaa nyaatu. Maal fidi deeggaraan ichaan olleetamu? Qabam. Deeggaraan kabaja qaba. Nan hubanne akkasiin jennee mana akkas jechuu koo miti. Mukaa dhagaan hin jedhu kuduraaf muduraa haa nyaatu. Marqaa haa nyaatu. Waan gaggaarii qaama isaa haa nyaatu. Naannoo ispoortii jira waan ta'eef jechuu kooti malee eenyu jedha akkasitti deeggaraadha. Ofii koon hin jedhaan. An deeggaraa ispoortii miti. Kana duwwaadha. Hojiin qabanii magaala keessa fandalalaa oolu. Uummata jeeqaa oolu. Nuti kubbaa miilaa jaalala tokkummaa jenneetu iyyina salphoon akka keemmoo maqaa keenya balleessa. Isayyuu maal jette? Dhagaa nyaatan moo maal jette? Dhagaa si nyaachisnee si gaggeessa. Maal obboleessa waliin hubanne. Asii jira waliin hubanne hojiin qabanii hojiin biyya bulchuun baay'ee salphaadha bara. Kan hojiin kana caalu jira moo? Callisime. Jechuun maal yooma waan fedhe ta'es immoo akka kanatti deeggaraa tuffadhee naasofne. Deeggaraa kubbaa miilaa deeggaruu caalaa hojii cimaa lafa kanarraa akka hin jirre ofii koo irraa kaasee hin beeku. Ana caalaa deeggaraan kubbaa miilaan jiru biyya lafaa kana dhufaan isin hin jiru waliin hubanne ta'a malee hin jiru deeggaraan hin jiru. Isa dhiisitee eenyu deeggartaati? Eenyu deeggartaa?
Arsenal. United. Arsenal United. Hunda isaanii deeggara. Kubbaan deeggara. Dhugaan isin jira kubbaan deeggara. Ani kubbaan deeggara. Mee akkanaa godhu. Ulee nu nyaachise. Dhagaa nu nyaachise. Hankeenya nyaachisnee deemna dhagaa nu. Dhiisa. Ulee dhiisneeti. Dhagaa kanaan isa keessummeessa. Maali taadhii dhiisa hin dogoggorina. Obboloota hin dogoggorina. Dhugaan isin. Akkas miti. Isa dura waan goonu jira. Akka gootu ati. Taa'i. Maal taate namni maal isinii jedha nama guddaadha namni yoo arge maal jedha nama kabaja. Taa'i. Taa'i. Ammas moo? Gurra kee qabadhu. Achitti gurra kee qabadhu. Kan koomu. Waan siin jedhamu qofaa godhi. Hooy. Hooy. Hoo jedhamas. Halo obboloota koo maal taatanii mamma waa yoo wal hubanne yoo. Haasofnee furuu hin dandeenyu wanta kana dhugaan isin jedha. Waan jedhamte qofaa maaf hin gootu? Maal godhu? Hooy. Ohoo. Jedhi. Kayoon. Waan hundumaa dhiisnee irra goonee deemnu. Dhiisa akka kanaatti. Akkasiin miti. Walii galtee sana kana. Maal taatee obboleessa koo? Maal taate maaltu si dha'e? Baay'ee miidhamte moo? Nagaa kooti. Nagaadha. Eessa turtanii isinii? Eessa turte? Waraanni kun hundi yeroo koo eessa turtu dargaggoota miti isinii? Ilaa gaara kanarraati asirraan biyya kana balleessuuf jechuudha. Waraanni amma kana meeshaa waraanaa qabate akka hojjarraan gadee fi gaaruu dhufu qofaa koonitti isa booda biyya kun badurra biyya abbaa koo akkasitti utuun ilaalu badurra jedheen misaayilii baalaastik misaayilii irraan duddaan ciise akkasitti asirra isa booda abbuuri jedhee gaafa dhugahu as na buuse darbatee as na buuse akkas miila koo argate garuu biyyi nagaadha biyyi. Kubbaan ilaaltaati. Ilaaltu ni ati ilaalina. Ilaalina. Kubbaan ilaaltu kun fayyadu waan tokko. Oolteetta mi'a? Amma biyyis nagaadha. Isaanis deebi'aniiru. Dhumaniiru reeffan ishee godhu. Reef. Bishaan dhugaa si kennu? Maalum godha? Xiqqoo nu bishaan. Nagaa kooti. Eessa si dhukkuba? Kunoo dhufanii warra weeraran sana warra isiniin jedhee dhufanii.